Kee dheeradhee yoo isaa akkana ta'e anis wallaahi gaafa fatihaadhaan wal arrabsu petikooloon kee tumame. An akka kee nama hin arrabsu ka. Dhaggeeffadhu, ta giiftaraati yoo dhufte, giiftaroonni kiyya obsaan level takka hin qabu, siif himaa. Leenci sabaa takka hin qabu gisee na bira dhufu, sii galee. Hin duddeedha. Immoo Nama giiftii. Immoo eefa na bira dhufe, yoo si bira dhufe akkasi sii kannuu ture malee sii kannee. Ere bannaatish taa'ii, amma san 7,000 fudhee biyyi taate namni leenca fudhata antalaa. Qoy qoy, ati san leenca fudh, leenca iyyuu namni fudhata miti. Maal ta'a? Maal taate qaalittiin? Wooma nama falmiti. Bismillah khayri, auzu billahi shaitaan. Wallahi waan nama falmina. Namni tapha taphatee, tapha guddaa, tapha guddaa, tapha baay'ilamaa taphattee deebitee kasaan baafannee. Ammallee guyyaarraa gizee fi tapha taphattu, gizee osoo tapha taphattu, osoo ammallee deemtee namni leencatti kannu gastii irratti waan irratti kasaan baafadhu. Garuu abaarsi laal, abaarsi akkatti namni, wallaahi wabillaahi, deema si, ani hin qanna'u. Deem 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 deem, waslaatta, ani hin qanna'u. Ani giiftara yoo barbaadde, giiftara wanni giiftara ta'e ana biratti argama, si galee? Giiftara wanti ta'e ana biratti argama. Giiftaroonni kiyya akkan keessaa baafadhu tolchanii barachanii beekan. Akkan itti akkan keessaa baafadhu, maallaqa akkan keessaa baafadhu tolchanii bareechanii beekan. Garuu nama gastii irratti na tabsiisee, nama gastii seenu, nama geema taphatu ka giiftii naa kenne dhaqeen giiftii kennaafanis. Nama garuu giiftii naa kenne, giiftii naa kennu ka taphan taphanne eessan geessa? Giiftii sana hogguu naa kenne, hayyee, gaafan halkan takkatti doolaara 1000 fi waa argadhuun qaba, gaafan halkan lamatti doolaara 1000 fi waa argadhuun qaba, gaafan halkan takkatti doolaara 600 700 argadhuun qaba, gaafa halkan takkatti doolaara 500 argadhuun qaba. Eessan geessa? Nin baafadharee, waan qabeenya isaaniitii bar, isaantu naa kenna. What? Ol sobuun hin barbaachisu. Sobduu. Hin qannaate nan jaan. Ani arraan tana nama makiinaa fi leenca ijaaraa arguu miti isinii bara warra jala deemtanii maqaa ganda gandaatiin adeemtanii wanti gootan dhoge dhageessanii, maqaa ganda namaa qabatanii jala deemtanii comment warri barreessitan asumaanii waraa jaallee isiniin jaa, stop, asumatti narraa dhaabbattanii ani block isin godha, dhageessanii jala. Wayi geemiidhaan jiraataa naan jaa, geemii isaan bara kan itti beekuu jiraataanii kan itti beeku. Dulloota wal fixee, dulloota wal fixee jaa godhallee. Kootu dulloonni si ilmakkoo ilmakkoon fardaa, kootu bahee jala qomaatitti, kootu sagadee wayii, kootu na arrabsu jira. An commentiin dubbisu jira ijoollee. Commentii namni na arrabsu dubbisu jira. Kootu illee ay amma arrabni wal jala hiriiree akka commentii cufu malee hin taane. Anaatu itti hima. Jeneraal, live seenii kootu, mana kiyyaa miti. Live seenii kootu. Live cala hojii kootu. Bar namni osuma wal beenu, osuma wal beenu, osuma wal beenu hin baafaduu jee falmiti bar. Osuma geema guddaa taphattee, geema mi'eeffannaanuu, geema lammaffaa ammallee qabatte mi'eeffannaanuu. Maa ol somna? Ciisee jira wallaahi. Suuraa irra kaadhu, kootu. Wallahi lazim numa kajiba yaa, astaghfirullah lazim, subhanallah. Daqiiqaa tokko qofa na galchi. Amma mana asuu seeneeti jeneraal na waa'ee kiyyaa seettee na dubbattisanii beekan. Ijoolleen lukkeedha warra jala jiran hin beektu. Hin buusu, miilli kun kiyya na fakkaata. Ganan oloo isinitti oloo gara galchee isin dura taa'a. Maal irraa barbaadde miilli kun kiyya? Maafii miliixee. Na tabsiistaa meeti Muusaa eenyu kan jettu na tabsiisee ol galchee isinitti dubbadha. Haa. Asu, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta? Na tabsiistaa? Yaa adabbii lama sirraa qabdi bari militta jila. Ati adabbiif cinqamte na tabsiisuu dhiftee. No, yoo ati adabbii fudhatteef si tabsiisa, karaa koon qabu si tabsiisa. Kottu. Amma isin waan biraa dhiistanii qoosu jirtanii bara, waan biraa dhiistanii isin waan. Na tabsiisi gaamee level 14 irra jirta, yoo na tabsiisi mee kottu. Rakkoon qabu, waan si tabsiisuunis ni danda'a. Garuu yoo bahuun qabdu ture beekaati. Nin fudhadhaa, hoo na tabsiise ayyee. Dhaqii adabamii fi ka'ii, bakka si tabsiisa, rakkoon qabu. Adabbii fudhu. Qoricha naa qotuu deema. Anaa si tabsiisa. Harargeeti na tabsiisuu dhiisee jirta, dhiisee Harargee. Ati garaa natti jabaattee jirta, dhiisee. Barbaade. Taphachuun barbaada. Hin dhabee, fira argattee dhufte kaa. Wallaahi fira arganne, wallaahi laaziim haati tabsiisan. Wallaahi, waan amma naan jettetti gaabbita ishii. Samiiraan giiftii baafattee sirraa dhaga'ee ishian. Inshaallah fasichii immoo baafadheen lafeen akkanas isin biratti taa'ee qorqa ishian. Akka kee fudhadheen taa'u ishian, Minisootaa deemuufan ishian Kanaadaa. Karaa taa'ee akkuma deemtu anillee karaa jala akkuma deema. Baay'ee isin taphattanii, isin warri kaayiroo taphattanii birrii awwaaltanii irra teessanii 2000 argadhe, 1000 argadhe jettu. Sanamni miidiyaa irratti isinii lakkaa'u. Tap tap. Rambo. Aan sun aan dhaggeeffadhu, aan nama waa awwaalu sanii miti. Wallaahi billaahi karim ka geema Meeqa argatte dheengadde? geema guddaa Meeqa taphadhee miti. Aan kanin guyyatti gastii irra gizeen taphadhu, guyyatti har'a gizeen waan amma galgalree kun tanaa taphadheehu takka takkaan nama namaa himu. Waa nama dhoysuu hin beeku si galee. Ishi asu dhagee, ati amma dubartiidhaami, ati amma dubartii akka malee icciitii asu akkana kana waan akkana kana. Asu wala dhaggeeffan, asu ati dubartiidhaami, ani dubartii, ati sofa amantaa, ani sofi nama si galee. Dhugaa keeti, namni yeroo ammaa makiinaa tokko yoo kenname baafachuu hin danda'a. Akka biyya kanaatti immoo dhaggeeffadhu, yeroo majammaraati yeroo baafattu doolaara 1000 malee bahuu hin danda'u akka yeroo majammaraati si galtee. Ani bontuuni duraan namni baay'ee push na godha, baay'ee na taphachiisa, baay'ee tokko wallaahi. Amma garuu atuu quba qabda, gifteroonni badanii jira. Deebisee immoo ani wallaahi asu na dhukkuba siin jedheeraami, yeroo hunda live seenaan jiru. Amma arga deengedde guyyaa 3ti hadhan dhufedha. Liveuma isayyuu wantan seenaa jiru sababan tapha qabu akka namni na argee narraa hin banne, akka namni na baruuf. Okay, Si galaami? wanti beeksisa obsi, nama 200 na jala jirtanii maaliif tap tap naan goone qo'a isin wayin na dhibee. Kawaree bichaa na falligee nande. Godinaati. Kottaa na bira kottaa, follow na godhaa, tap tap naa godha. Guys, tap tap godhaa namni 100. Kanaafuu jechuudha, anillee tapha kiyya gaafan taphadhe isa lanaanan baafadha. Garuu asu dhagaye, biyya kana ani baasee hin beeku, akka itti bahullee hin beeku, garuu yoon taphadhe isa lanaa nan baafadha. Dheengadda leenca sadiin fudhanne anasoo. Leenca sadii, wallaahi rabbiin ilaala, harka kiyya akkasitti adeebisu keessaan baafadhe. Utuun 5000n 6000n push push godhu fixe. Utuun baasadhe garuu na fayyadaa bara. Yoo birri Itoophiyaatti zarazarame kuma meeqa dhufa? Illaa ani arjaadha beektaa, an garaa namatti hin jabaadhu. Gara laafettiidhaan si galee. Gaafa keetiiyyuu utuun leenca sii kenna jedhu leencattii illee hin deebiftu jedhanii beektaa, accountiin kiyya warning irra jira. Si jala hin deebiftu jennaan nan sodaadhe. Nan sodaadhe. Fudhattee liqimsitee badda beektaa. Duraan yeroo meeqa qurxummii push push sitti goonaan dhuftee 500 naa kennitee hin beektu beektaa. Kanaa jedheen sodaadhe. Leencallee yoo fuutan deebitu jaanii. Kabaqataa nan deebisa, kabaqataa nan deebisa, ka diyaaspooraan deebisu garuu. Guys, tap tap godha. Wallaahi jechuun garaana nyaata beektaa, yoon sitti kenne maaliif hin fiddu ka. Kainin kanna wallaahi, kainin kanna wallaahi, makiinaa kee kanaa amma siif hin deebisaan guyyaa tapha. Laa laa, wallaahi gaafa tapha keetiif lubbu dhaggeeffadhu. Ani warri game keessa jala galee tu gaafa ni borontumu warning irra jira. Guestii seenuu hin danda'u. Live seenuu hin danda'u. Giftii guddaa kennuu hin danda'u ture. Gaafa keetii sana borontumuuti kana live seene argiteettamti, guyyaa 4f na adabee. Uummanni na argaa jira asii waan ta'e wayii dabbaa salaastikicha beektaami. Ati maal naa kennite? Maal naa Dabbaa kennite? beektaa? Maal naa kennite yaa ilmoo? Wayii micoon takka ati Asu dabbaa isa kaayiroo sana beektaa asu? Asu. Dabbaa isa kaayiroo beekta miti, dabbaa isa laastikicha qaamuma namaa fakkaata akkanatti ol kaa'atamu san. Rabbiin kiyya hudduu tiyya tanaa fi waan san waliin hin tu'ine, wallaahi billaahi tallaahi. Miti. Ansi Hin beeku jedhaan keessatti hin beeka san nama beeku Isa gaafa dura fideen wal guyyaa ol qaqqabu. isa fideen akkana godhee yeroo nan agarsiisu qaama namaa fakkaata beektaa? Paantii illee qaba wantichi akkanatti ol kaata. Boontuun akka muudii narra qabatti wallaahi laazim akkatti keessa. Waan birkaabaatti wallaahi waay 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 hin jirtu waay isaan waay wallaahi laazim. wallaahi soba miti siifan erga waa istaappii keetiin haasu wallaahi isa agarsiisee akkanatti kunoo nama meeqa na dhaggeeffataa isa agarsiisee akkanatti warniingii natti kenne guyyaa 4. Mee iskiriin irra background godhadhu. Erebaakis wallaahi guyyaa 4 na adabe keessaanan si erga yoo barbaade wallaahi guyyaa 4 na adabe qaama namaa fakkaataa bar lakkaa yaa rabbii kiyyaa anillee nan bitadha wallaahi bitadhu moodiis ani nin qaba wallaahi nin qabaan wallaahi garuu ani gini wanta sana agarsiisee achumaan giiftaroota mana koo keessa jiran anallee gastiirraa Maa mul'ifte siin jaan duraan. Warri mana kiyyaa kun namatu ijoolleetu mana kiyya keessatti timing guys 2000 2000 guys Rambo Uummata mana akka uuman jalaata. Rammee koo habiibi soddaa keenya yalla qixaaxii koo silaanaa qaxxaame kai qulcu bidiggii bul professional welcome welcome professional welcome my brother okay one one Ijoollee mee namni jillu kun taaptaaba godhaa yaa uummata maaluma taatan. Adduraa taaptaaba naa godha. Asu. Gomi sawi qulcu bidig yalla yalla kai Boontu nama Where my line? Inshallah, I will give. Okay, today give me line, one line. Inshallah, tomorrow I will give you. Boontu nama meeqa seera jiran jee. 33. Jibi alayya ana. Line. Boontu nama meeqa seera jira. Nama 100. Xiyya namni 200 fi waa maal dalaga duuba taaptaabii yoo naan goone jiran. Si uummata anuma daawwattanii rabbii jaadha. Maalis taaptaaba naan goone garuu. إيه اسمع بالله عليك أنا عندي جولة كبير بروفيشنال اسمع أنا عندي جولة كبير أغسطس 12 بالله عليك تعالي دعميني أوكي أنا كمان يجي عندك أنت تعالي أنت بالله عليك Akkasitti himatti. Ani illee I living Minnesota you know you Minnesota or okay I talk inbox okay inbox send me message inbox I will maal jedhama asun Ingiliffanatti mi please. Mi. Wallahi nama dhibini. Mi unbox jin. Mi unbox. Yes. Mi jin. Mi asu namni wayi maal naan jedhe asuu kana nan jaallata naan jedhe dhufe afaan maaliitiin ani ittiin walii galaa jedhe wallaahi. Oromoo moo. Dhufee natti mateennaan guruuppiis bidhan. Eyeline is. Oh, mashallah. Good. You speak Arabic or English? English? I play for you. I play for you. Right inbox. Guys, tap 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 tap. Live goal push guys. Speak. Erbaki Qatar no Qatar Musa maalitti himtaati itti himini an achi hin jiran jedhaanii iraatti nan himin maal taate naa baqatuufi. Maalitti himta asu laal an Minisootaan jiran jedha jarrina salphisan asu. Oromoon eenyu akka nama duraanu. Ay, namichi bar nama cimaa wayii ture immoo kaleessa onnee tokko kenneef qaalu fedhee dhufe qabuun. Ara baala filaawarii lama naa kennaa tuu filaawar. Ababaa afur naa kennaa. Lion today. Filaawariin kun taa'ame. Ababaa naa kennaa. Abbichuu. Welcome. Mee wallahi. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you all guys. Asu gomi asu. Yalla kuchu gudiggi hojjet. Yaa Rabbi qoy namichi kun leenca. Onneen kalee sun maal fiddee dhufte jiru? Onneen ishiin kan itti dhufte sun waan ishiin fiddu ni laallaa qo'ame. Onneen kana fiddee dhufte. Thank you, wallahi shukran. Shukran. Guys, double, double. Huh? Thanks so much, brother. Double, guys. Guys, top one kana follow godhaa, top two follow godhadhaa. Double namooti mucayyoon fira waammattee dhuftanitti fakkaata. Double, guys. Double. Inoo kana namtichi laa. Namticha kana follow godhadha. Inoo as jira. Okay, good night, brother. Okay. Send me inbox. Okay, come inbox. Asun kolfi wallahi fira bar maal taate ati? Fira bar Ameerikaa jira bar. Hin qalladda yoo sponsor isa bitadhe beektaati Oromo, please. Onnee takkittii ta'e kaleetti deebisee maal barbaadama? Onneen tokko 1000 fidee ka'a. Yaa wallaaltee dhufte. Meeri ati 29 eessatti 29 galteetu anaa leencan kenne? Anaa Meeriin biyya tokko keessa jirraam. August 12 taphni kiyya. August 12. በስህተት ነው።